ካልተሳሰብን ካልተዛዘንን የታለ ዲን? ይቺ ዱንያማ ሁሌም ላትሞላ፣ ችግርና ጭንቅ፣ ደስታና ተድላ ሲፈራረቁ ተራ በተራ፣ ዛሬም ቢሆን ነገ ላይቀር መከራ። የሰው ልጅ ሆድን አፈር ካልሞላው ዱንያማ ለርሱ መቼም አትበቃው። ሸለቆ ወርቅን አላህ ቢሰጠው ወዲያው አይደሎይ ሌላ የሚመኘው? ባይሁን በቻለው ያለንን ሰተን ለድሃ ምስኪን ለጭንቁ ደርሰን፣ አይዞህን በለው ራሱን ደባብሰን እናሳካለን። Musliimota jechuun khawwalif rahmatu rakkata yaatamaaf hangara lafatu qabu hundanuu barcina dhaabbatu garatti jabaate laalee biiraan kutu. Musliimota jechuun khawwalif rahmatu rakkata yaatamaaf hangara lafatu qabu hundanuu barcina dhaabbatu garatti jabaate laalee biiraan kutu. Yaa nama musliima, Rabbii kee sodaadhu, waan Rabbii siif beekun yatiima too'adhu. Yatama ollaa fi fiiraatis yaadadhu, naggada tiirfiidha arra carraaqqadhu. Yatiimummaan tuni gosa sanyii miti, waan bifa horiini madaalanii miti. Karra yatiimahi ilmoo kateenyaati, waan dhufaa hin beeynu baru ilmaan keenyatti. Yatim, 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 yatim. Musliimota jechuun khawwalif rahmatu rakkata yaatamaaf hangara lafatu waan qabu hundanuu bacina jechuun khawwalif rahmatu rakkata yaatamaaf hangara lafatu waan qabu hundanuu barcina dhaabbatu garatti jabaate laalee biiraan guutu. Yaa haadha ilmaanii, yaa abbaa ilmaanii, ilmaan yataamaadha si biraan beelawiinii. Waan nyaatan dhabanii yoo qullaa deemanii, fuulduree Khaaliqaa Rabbi maal jettaanii? Namni Rasulli dubbata irratti haa buusu nagaaf rahmata. Musliimota jechuun khawwalif rahmatu rakkata yaatamaaf rahmatu rakkata yaatamaaf hangara lafatu waan qabu hundanuu bacina dhaabbatu garatti jabaate laalee biraan kutu. Yooni fi barbaadan milkaa'oo akhiraa argachuu, firdoosi ollaa nabii biraa, yatiimaa fi qaba rakkoo irraa furaa, akkasiin arganna jaalala Rabbirraa. Yooni fi barbaadan milkaa'oo akhiraa argachuu, firdoosi ollaa nabii biraa, yatiimaa fi qaba rakkoo irraa furaa, akkasiin arganna jaalala Rabbirraa. Yooni fi barbaadan milkaa'oo akhiraa argachuu, firdoosi ollaa nabii biraa, yatiimaa fi qaba rakkoo irraa furaa, akkasiin arganna jaalala Rabbirraa. Yooni fi barbaadan milkaa'oo akhiraa argachuu, firdoosi ollaa nabii. Maali boo? Maal barbaadde? Waan fataraa, waan Rabbi si dooru kennaa fataraa. Maal deemtee dalagattee nyaattu maali? Nama guddaa kanaa hima gaaf. Waanuma karaati arrubaa si gaafadhe. Yaa nu daddarate miskiina nuti bara akkatti bulchineef hin beekani. Kanas boodaan itti fayyadama. Magaalaan dhaqee hin fixanna. Kanallee boodaan itti fayyadama. Yaa haadha ilmaanii, yaa abbaa ilmaanii, ilmaan yatamaadha si biraan beelawiinii. Wanyatan dabanii yoo qullaa deemanii fuulduree Khaaliqa Rabbi maal jettanii. Namni yatiima isaa gargaaree rakkata Khaaliqni ol tahe isiniif rahmata. Akkana jechuudhaan Rasuulli dubbata irratti haa buusu nagaaf rahmata. Yaa nama musliima Rabbi kee sodaadhu waan Rabbi si beekun yatiima too'adhu. Yatama oollaa fi fiiraatis yaadadhu naggada tiirfiidha arra carraaqqadhu. Yatiimummaan tuni gosa sanyii miti waan bifa horiini madaalanii miti. Karra yatiimaa ilmoo kateenyaati waan dhufaa hin beeynu baru ilmaan keenyatti. Bara namaa gamtee balfa nyaatanii bara namaaf dabalatanii lansee hin dhabaa kan na boonsitu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. So, fuudheetii jira ni jira malee sanuma kan bakka biroo kiyya. Hundaa kan bakkaati sanuma bakka ammoo kan baasiti rabbii fida wayitee maallaqa hunda. Digaa biroo kiyya rabbii fidaatee kan boos hin baane inshallah ni dhufa malee ni malee nama dhamamus. Digaa habibii kiyya. Ammaan tana dhufa ammaan tana. Bakka akkas taanaan dhufeetiin jira. Eessa? Hayyee gaarii parkingii dhaabee gaarii sana kaasitti dhufa hayyee. Obsi yaa ilma namaa فاصبر صبرا جميلا bareechi obsa kan keessantu irraa siif jaala rabbii keetii shakkarii ganamaa fi galgala jarjartee ifin dhorkin rahmata rabbii balla siif guutamtii niyyaan teessuutuma inshaa Allah. Addunyaan gabaabduu maaliif if rakkifta hundaafuu cinqamtee dallantee hirarta dagadhu cufaahu galfadhu galata kan galata galchee dabalata harkata hin hiraarin lakkii gammachuun dabarsii diilii fi hamtuudhaas irraa if fageessi rabbii kee yaadadhu waan biraa lakkisi halkanii fi guyyaa du'aa baay'isi hin hiraarin. الحمد لله للإسلام هدانا تم فضل ساتي خمفيد في خنا حمدي في شكري تيتي يا ربنا. Siituun fedhe islaama diinaa. الحمد لله للإسلام هدانا ثم فضل ساتي هم في خنا ننجالة رب جل وتعالى دين إسلام دين نجايا في جلالا دالا خيتي يا رب يا مولا ننجالة رب جل وتعالى دين إسلام دين نجايا في جلالا دالا خيتي يا رب يا مولا ها جن ميتك الحمد لله ها جن ميتك الحمد لله حمدي في شكر تيتي يا ربنا سيتون فدي إسلام دينا الحمد لله للإسلام هدانا ثم فضل ساتي خم في خنا حمدي في شكر تيتي يا ربنا سيتون فدي إسلام ካልተሳሰብን ካልተዛዘንን የተለዲ ይቺ ዱንያማ ሁሌም ላትሞላ ችግርና ጭንቅ ደስታና ተድላ ሲፈራረቁ ተራ በተራ ዛሬም ቢሆን ነገ ላይቀር መከራ የሰው ልጅ ሆድን አፈር ካልሞላው ዱንያማ ለርሱ መቼም አትበቃው። ሸለቆ ወርቅን አላህ ቢሰጠው ወዲያው አይደሎይ ሌላም ይመኘው ባይሁን በቻለው ያለንን Way waalidata kiyya sittiin darbee yaa Rabbi. Sila ayitu bisan keessa argadde maaluman qaba yaa. Akkaman taa'amanii yaa. Namulis. Okay, isa taa'ee isa bakka tamii taa'ee yaa. Maaliin bachiisa isa? Waalidata kiyya. Wanni naffartii ayitii san qofa wallaahi. Maallaqa harkuun qabu ayitu san yaa Rabbi naa mul'isi. Isan taa'ee bakka tamiin taa'ee garuu. Tension guddaan qabu gara maanarra sila. Yaa Rabbi naa mul'isi ayitu san qofa. Kumin taa'ee maaliin jaamee isa diimti ayitii bakka jaamee yaa. Bakka taa'e san. Bakka haadha beechuudha. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maal taate? Wallahi si baana waa'ee tokko harma taayitu sitti beektu. Boorsaa guddaa tokko. Boorsaa xiqqaa kan keeshaatti. Akeeshaa. Kan maashaatti ayitii irraa qaba maallaqa tokko keessa. Tokko asirraa ammaan tanaan fudhi yoo feetee haa ilaaltame. Maallaqa isaanii qabdaami? Maallaqa isaan qabu ayitii maa isaa jiru. Kana. Umaan qabu kun umaan qabu barisaa kiyya. Umaan qabu umaan qabu. Atumaan eeggadhu gisaan nagisaa rolikitti. Hayaa jabeeffadhu. Maali maallaqa irra ta'e? Kun haqa keeti. Haqa keeti biroo kiyya. Hanjama akkanaan fuudhan. Hanjama akkanaan fuudhan. Haqa keeti biroo kiyya. Saan hanjamaan fuudhan jeeban. Na dhiisi kaawwan nama. Inni kun haqa keeti. Haqa keeti hubaate. Ana jabaan fuudhu bara. Ayi duusani biroo kiyya. Rabbiin tanaan wal bakka naa buusa. Amma kana ana moo. Dubbiin tun manaa batoo qabdi laal. Manaa bantaa dubbiin. Manaa batoo qabdi. Manaa bantoo qabdi. Haqa keeti. Rabbiin tanaan wal bakka naa buusa. Manaa batoo qabdi dubbiin tun. Manaa bantaa tokko. Wanni kun zaaruma tokko biroo kiyya. Ati amma aayidumaan barbaade. Haqa keeti wanni kun aayidumaan barbaade biroo kiyya. Fudhattummaati. Fudhadhu haqa keeti. Harki nan barreen tataayin. Fudhadhu biroo kiyya abshir. Anaaf moo? Abshir. Anaaf moo? Suma hafee. Wanni kun haqa Awoo. Kottu kottu kottu. Haqa keeti. Rabbiin kanaa olii bakka naa buusuu danda'a. Hedduu akka galatu bilisa kiyya. Hedduu wallaahi. Hedduu Waan takka illee raawwanni hin jirtu. Eenyu godhu maqaan keeti? Yoowwanii fi anaas. Eenyu si jaalata? Anis jeneras nan jedha. Hedduu na Wala gara inshaa Allah. Hedduu. Dubbiin tun manaa baafetti naan jeesa. An shakkee maallaqa waan hawli jira ammoo. Dubbiin tun nama shakkisiisti. Ay numa jira akkam. Alhamdulillah. Waan takka rabbi jechuu dhiistee rabbiin waan san caaluuf akkasii buusaan dhuga wallaahi. Atis taarika nu hojii qabda hin haftu. Hello. Ah. Maaliif na dhanya jalaan kaayee silkeeti galgala? Eegaan har'a fi booda kudhibba meeqa dawwalta? Maal akkas namarra dawwaluun immoo? Ha? Maallaqa maal? Kiyya moo? Maal ta'e maal inni kiyya? Maal jechuu? Maallaqa kiyya moo? Makiinaalee nan seetu duba? Akkana gaafa furanna jee kafira. Hunda qabanii jirani. Duba ciccitanii mana dhaabii fi makiinaa fi qulfii manaa. Sanis fuudhanii. Akkana gaa jabaatti yeroo harka qullaa na hambiste. Maali? Way ana way ana way ana way ana. Bakka wanta dhabe jechuudha marka qullaa fi qabeenya kaan isin qabu. Maallaqaas. Waan takka. Waan hin nyaatullee qabu bara waan takka illee. Kan fatara amma firraa hawalu malee sumuni takka qabadhee maali sunuma namaallee nafi hundi shantaa keessa jira mana. Sanis fuudhame qulfii manaatii waliin. Akkam ta'e maallee kiyya? Asiraan alaati. Maaltu isaaniin keessaa noo? Asiraan alaa ta'e fedhu ta'uu baate. Kabaankii keessatti hundillee fuudhamee jira. Bakka akkas taanaan gaarfa qullaatti naan jedhe. Irraa biyya tana gadii si beenaan jettu duuba. Nama waa qabuutu biyya tanaa hubaa. Way bada'an. Tolte egaa akkana taanaan mee. Way ana way ana. الحمد لله خر ربي قالني ما جئت هيما ونفخن إني نعمة كبري بل رب أعطاني شكر خنيساتي بويا فيها الكاني إسلام منا أمتي خاراخينك. Anaa miti boo. Bona hawa dubaara himaa cabsitan jira. Eenyu cabse anaa miti. Silkii duraan isaa weerarti. Maali si kafala? Akkana qaba. Akkam yaasisa? Haaya. Silkii cabsitee Hin kafalu. Akkana kafataa jiru. Hin qabu waan hin kafala waan hin kafalu hin qabu. Akkamti kafala? Hin qabu. Silkii cabsa kaase. Raawwataa. Dabalata harkataa jiruun isaatis tolte namni shukrii galfate galata koo hubate dabalata harkataa jiruun isaatis tolte. Hangala. Bara namaa gamtee balfa nyaatanii bara namaaf dabartee. Aboo silkii kee naa kafalii siin jedhe. Silkii kee naa kafalii. Silkii kee naa kafali. Silkii kee naa kafali. Kafalii jedhe. Salaamu alaikum. Maal taatan? Silkii kee cabsee silkii kee hin kafalu naan jedhe. Akkam? Maal taatan? Akka wannaa godhaa akka bu'uun cabsee. Xaasa nurraa godhee. Xaasa xaasa godhee. Bara namaa gamtee balfa nyaatanii bara namaaf dabartee. Na yaadattee hin jedhu maal taate? Silkii amma sirraa darbeetan? Laakata haa goonee bakka xaasa xarmisitti yeroo miilaan bashisa godhe. Walitti haftee walitti dabalmee. Boo. Tolchisiin gaba qaba. Tolchaan fara silkii akkanaa bituu godhan. Meeqa doo maalini? Ati giraama 700 jette. Kitaabatti hin darbeeti. Jiraa firaa qabdu malee. Dubbadhu kan maal ulsaa yeroo. Malee beela qabatee gaafate malee qofa biyya kanaa qabatee nama hin jiru. Oo, kanaas qabadhuuti. Irraa si haftuu iti wanna godhadhu. Dari malee takka. Itti godhadhu basii taatu iti. Oo, kana taaksii illee godhata kanas taaksii. Geemma. Ati immoo zikii waan cabsii. Dhiisi bakka amma maa ilma namaa tokko dura waanuma ta'a miti. Afuwan jeen afuwan jeen. Ayyaafa. Wallolina. Wallolle. Ati biyya salaamuna kafala biyya hin jiru. Bakka ni deemtaa miti. Ni deemta nama ni jiru. Ayi. Akkasitis ijaajinuma. Bara namaaf dabartee. Maali? Atoo ammas mobaayilmaa darbite ammas kabira. Maal taate duba? Kanuma gaafa sani sani Sanuma gamaa inni irraanfatte. na jijjiiramti. Haalli jiruu tokko feete qabdu beektaa. Har'a teetiif borummoo ta nama biraati hayyuu kiyya. Maal taate? Silaa na taate akkana si hin godha ture garuu silaa na taate. Kun ammoo ilma musliimaa tokko irraa eegamu maali? Kun maaliin si godhe kee jenna? Na furtee bara obboleessa kiyya. Saa waan takka keessaa hin qabne saa waa hunda kasaaree jirutti na furte. Akka maal dalagaa irra jirtu? Qabeenya kiyya hundaa mootummaa harka seenee jira. Hundi fuudhamee jira. Waan takka hin qabu. Dalaguma irraa jirtu jechuudha. Dalaguma irraa hin jiru. Inshallah amma dalagaa takkaa jira na bira bootaa nam takkaa jirti siif hin laalame siif hin. Meeti nama hundaafuu silkii teenaa kan name. Silkii tiyya. Allakkoo isaaf banaa telefoona hin baanu maal taate? Bakka takka gatteenyee hojii haasoo inni xiqqisho. It's okay taate egaa teenyee hojii haasoo innaa. Akkuma nagaa taatee jirtanii. Waan akkam kanaa nama godhu ammas jaalatan inni gaafa akkas yeroo ta'e si yaadee waan akkana kana si godhu yaadu. Taatee maal ilmi namaa maal beektaa? Ani amma nama rakkina as ga'e hiyyummattis argee jira. Gaafa qabaatanis waan ta'e irraa bartameedha. Namni keenya tokko tokko immoo hojii qabaate yoo har'a maallaqa qabaate kan boru dhabutti fakkaatu. Just bakka baay'ee confidence baay'ee akka gaafa sana agarsiisu jedhamte gaafa inni dubbii dura keessa keessan garuu inshallah irraa haala kun fedhe qabaatee so sanii kun ogummaan tokko tokko har'a bichaa qabmaanii kun loogii duraan waan qaburraa yoo kan amma garuu akkuma haa garuu anis daa'ima tokko ta'e taajee inni gaafa tokko balee jeen salaa kana akka godhuu danda'a ture yeroo sanitti garuu akka tokko ta'e jeen jiraatu. Akka malee waan gaariidha. Garuu akka biyya akka malee natti ulfaata. Rakkina qaban akkuma yeroo qaban rabbi jecha walii godhu beekna. Egaa akkuma jecha walii godhu. Inshallah illee namni sirraa sirraa. Atis amma yatiima meeqaa jira. Dalagaa dalagaa ta'u dalagaa waan seeraan alaa practice kanuma seeraan dalagaa dalagaas amma sirraa cufamtee jirti wanni meeqas gaaree akka naannoo irraa itti jennee. Bakka inshallah amma na bira dalagaa biqiltuu biraatti jirti. Ni seenta sanuma amma guyyaan irraa aadaan karaa lama tokko isin lubbuu baanee galte isin goroo akkasumas haa dhufuudha mootaan firiidha. Nama barbaadu jedhee taatu wan dhaabonni jenna. San si dandeessu rakkina qabu. Rakkina qabu sana yaatummaan nama namaaf yaadu guddaa akkas bilisa yaa sin jaa waan takka irraa barachuun keenya dirqama garuu bakkuma kaleessa taa'utu nama dhiba malee yoo waan takka irraa barattees bareedaadhaan jaalama akkasumatti immoo fakkeenyaaf fuulduraaf yatiimni akkas yoo si qunname akkam jettamee ma. Namoota wallahi akkiitiin jira waan ta'eef illee nama danda'an bakka kaasuu qabna. Gargaaruu qabna. Fuulduraatiin fedhii guddaa hojjechuudhaaf karaa godhan qophaa'ee jira. Hojjetee karaa haqaatiin karaa seeraatiin hojjetee jiramee yatiima bakka jiran akka kana dura tuutee salphaa gargaaruudhaaf hedduu jira. Qophiidhaan jira. Namuu akka jirru walii gargaaruu eegama dhaamsa keenyas. Guddaa nama kana kennaa waan qabnurraa guddaa irra ta'e osoo maallaqa isaa qorbanii qabeenya isaa kan qorbanii miskiina haa gargaaru. Miskiina lafa ilaallee kan qullaa taa'u kan waan godhu kan waan nyaatu dhabe lafa ilaallee akka hin deemne qabna. Waan kanarraa waa hedduun barachuu jira. Amma qabeenya naa dhufee naa qabeenya kana illee waa hedduun waan dhufee amma qabeenya kun gaafa naa dhufu kun godhachuu danda'a ture. Garuu meeqaa jira. Waan tokko dhufee waan tokko jalatti hin danda'amu. Kanaaf nyaachuu hin danda'amu. Addunyaan fi keessa yaadee amma argatta ganama eegamte. Akkas nama kana hunda argee jira. Kanaafuu miskiina haa gargaaruu. Kana akka namni barumsa guddaa ta'anii yaadaa inshallah akka seerri mi'a Thank you.